Fudhadha jettanii suma rakkoon hin jirtu. Faddal mashkuurin jennaan. Jazaakumullahu khayran. Duraan TV Nuural Huda irratti natu uummata interview godhaa ture, har'a nama interview na godhu argadhe. Gara ulamaa 28 waan ta'u seenaa isaanii irraa waraabaa ture. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin. Sayyidina wa habiibina wa qurrati a'yunina Muhammadin alayhi afdalu salaati wa azka tasliim wa ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dura dursoo Rabbii galanni ulfinni faaruun isaan malee galateeffannaa, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Wal argaan yoo haga fedhe abbaan dharra'ullee, yoo Rabbiin jidduu namaatti hin katabin namni wal arguu hin danda'u. Warra taarikaatu seenaa tokko dubbata, seenaa Imaamu Ahmad. Imaamu Ahmad yoo jedhamu namni martuu hin beeka. Imaamu ahli sunnati wal jamaa'a. Ilaa yawmil qiyaamaa jedha ulamaatu maqaa kana Sagalee kenne. xiqqasho ol naaf ooli gurra kana tamam maalish. Marhaban. Imaamu Ahmad mootummaa afurtu irra dabre osoo isaan tumu, dugda keessa isa garafu. Waa'ee Qur'aanaati, waa'ee inni fatanamaa ture taarikni beekamaadha. Mana murtii abbootii murtii 70tu ajjeechaa irra murteesse Imaam Ahmadiin. 70n har'a taarika duniyaa irra hin jiran Imaam Ahmadiin malee. Imaam Ahmad irra tumamee osoo jiru jismi isaa irraa foon citee irraa muramee achii bahee, warra akkas isa godhe hundaa dhiifama godheeti. Aalima tokko jira immoo ka takkaa wal hin argin. Ishaaq binu Raahawayh jedhan. Biyyi inni taa'u Faaris keessa Marw biyya jedhamtu taa'a. Imaamu Ahmaddu jedhe mucaan isaa wayta himu, mucaan Imaamu Ahmad. Ishaaq binu Raahawayhi kun na ziyaaruu way dhufanii na ziyaaranii, biyya san irraa xaaranii laffa'anii akka hin dhufneef jecha anumatu asii yaabbatee itti dhaqee ziyaara jedhee, Imaamu Ahmad farda yaabbatee bahe jedhan. Bagdaad irraa gara Faaris. Ardii fagoo tana. Takkaa akka har'aa Feesbuukaa fi wanni fuula ilmi namaa wal arguun hin jiru, fuula walii arganii hin beekan. Ishaaq bin Raahawayhi illee Imaamu Ahmadiin Bagdaaditti dhagahe malee hin beeku, takkaan gadha. Seenaa kana Abdallah mucaa Imaamu Ahmaddu hima. Imaamu Ahmad bahanii magaalaa Marwe galan. Yeroo an galutti lafti dukkanaa'e jedhan. Dukkanarraa kana wajjin ni rooba jedhe. Lafti magribni achi dabree salaata walitti jam'ii godhee masjida tokko seenee salaate jedhan Imaam Ahmad. Wayta seenanii salaatanii, isaan kun amma asii yoo gad bahe garri an deemu hin jiru, namni an beeku hin jiru, sheekichallee ganaa gaafadhee namni naa hima malee hin jiru, asuma bulla jedhanii murteessan masjiduma keessa. Daawwita sanillee zabanyaan masjidaa koreen ni jirti na fakkaate, deemee itti dhufe Imaam Ahmadiin. Bahi jedhee masjida kana. Ana Abdullaahi wa haadha Beytullaahi. Ani gabricha Rabbiiti, kunni mana Rabbiiti jechuun asuma bulaa na dhiisi jedheen. Waa lama keessaa tokko filadhu jedheen. Yookaa miila qabnee lafarra si harkifnee asii si baasuu, yookiin kabajaan mana kana masjida kanaa bahu jedheen. Imaam Ahmadiin ta'uu hin beeku bar. Silaafuu bar jaarraan dhaloonni ati har'a keessa jirtu marti sin kabaju. Dhaloonni gatii kee kabaja kee eegu dhaloota si booda dhufu. Kulliin anbiyootaa dhaloota isaanii san keessatti tumamanii, kuun cafaqamee, kuun hidhamee dararamaa ture. Dhaloonni ammaa hedduu galata kee hin beeku. Maaliif jennaan nama bira jiruu fi nama gadaa namaa jiru namni gatii isaa hin beeku. Warqiin wanni gatii argatteef jedhan waan hedduu gabaan dhufneef jedhan. Osoo yeroo hunda argamte warqiin tunillee dhakaa lafa ciciisu kanaan garaagarummaa hin qabdu. Wanni nama bira jiru gatii isaa hin beekan. Akkasuma aalimallee, akkasuma masjidallee, akkasuma laga bishaanillee. Hin baata moo miila qabee si harkisa jedhee. Kabaja naa wayya jedhanii meeshaa isaanii fudhatanii gad bahan. Yoo an gad bahu bakakkaan, roobni, hangaasuun gara gara galuun beeku jedhan Imaam Ahmad. Wallaahi osoma akkanatti ima deemuudhaan dukkana keessa namni wahii mana ifu wahii fageenya arge jedhe. Dhufee manuma san bira dabree balbala gabbanee koottu koottu naan jedhe. Dukkanuma keessa na waame. Fiigee ol seene jedhe rooba jala. Akkuma ol seeneen uffata jiidhaa ka roobni na shamse narraa baasee uffata qorraa naa kennee, gorfaa ibidda itti ho'ifatan na fidee, ibidda kana ho'ifadhu naan jedhee, nyaata naa dhiheessee nyaadhe, hin deemin asuma bulii naan jedhee, wayita bakka hirribaa naa kennee teennee haasofne jedhe. Anta min ayna? Eessaa dhufu jirtaa? Jedhee na gaafate. Ani Bagdaad irraa dhufaa jira jennaan, eenyu jedhamtaa jedhe. Ahmad ibn Hanbal naan jedhan jedhe. Ati hoo eenyu jedheen, Imaam Ahmad gaafata. Anillee Ishaaq bin Raahawayhi ka jedhan san jedhe. Allahu Akbar. Maaltu waliif fide amma laal? Ergasii jarri lachuu walii gara galanii boohanii. Halkan san wajjin bulan jedhan, takkaa wal hin agarre, garuu jaalalli Rabbii barakaa waan sanii jara san qaama isaanii walitti fiddee jirti. Nullee har'a jaalala dhugaa Rabbiif jecha wal jaalanne, ka sanyummaa fi naannummaa fi gandummaa fi lagaa wal hin qoonne, jaalala laa ilaaha illallah qofa sanii Rabbi barakaa godhee walitti nu fidee mana ustaaza ulfaataa kabajamaa, nama akkaan jaalannu, nama haasofni isaanii haasawa dhaloonni fahamuu danda'u, haasawa dhaloonni dhalootaa waa galchuu danda'u haasahu, nama fatwaan isaanii gara kumaatamatti lakkaa'amuu hin danda'ama, akka barreeffama jijjiiramee sagaleen isaa ciramee. Har'a ulamaa biyya keenya guutuu keessaa namni sagaleen isaa tartiiba qabdu, barreeffama deebitee, keessattuu gara Nuura Hudaa gubbaa jirtu, Dr. Duwaa Islaam, ka yeroo tokko ni fani, ka sagantaa takkarraa citanii hin beekne. Anna ajaa'iba, waggaa 5n kana guutuu achi teennee sagantaa isaanii qindeessaa irraa fuudhaa laalaa turre sagantaa isaanii. Sheekh Muhammad Waadoollee akkasuma osoo ta'u, keessatti isaan baay'ee dadhabbii qabanii, baay'ee laffaatii Rabbi malee. Maaliif jennaan, hojiin miidiyaa nama dhageeffatu laafaa fakkaata malee, namni taa'ee si laalu mobaayila irra si arga. Inni hojii sana hojjete immoo lafarra jira. Dayfa sanillee isa dhandhama. Qorra sanillee isa dhandhama. Amma fakkeenyaaf ustaaza keenya Sheekh Amiin Ibroo fudhaa. Nama akka isaaniitiyyuu miti. Feesbuukni akka Sheekh Amiin Ibrootu nama hedduu caalaadha. Namoota kumaatama caala. Feesbuukni isaaniitu isaanii miti. Osoo live ilaallu isaanii gaara keessa deeman. Biraa rafnee anu fi kiyyaa kabee. Wayita nu ganama hirribaa kaanullee Sheekh Amiin live mara jira. Subhaanallah. Kan biyya gaara kana keessa, qilee kana keessa, dukkana kana keessa hin jenne. Na ajaa'iban hedduu tokko. Kun immoo fadlii Rabbi nuu kenne, qabeenya gaaddisa. Akkuma reef isiniin jedhe, namni keenya irra hedduun isaa amala san garuu amma dhiisaa jira. Aalima tokko, goota tokko, beekaa tokko, hayyuu tokko haga inni nu keessa jiru quban qabu. Waa sadi eega gatii isaa beekuuf, ulfina isaa beekuuf, kabaja isaa kennuuf waa sadi eega. Dhabamuu, hidhamuu, dhibamuu. Gaafa inni dhibame akkaawuntiin isaa Feesbuukaa fi ardii duniyaa keessa faca'a. Achi duran beekan. Gaafa inni dhabamuu jechuun du'uudha. Haga malakul mawti dhufutti, haga inni duniyaarraa deemutti, fakkeenyaaf Sheek Adam Tuulaa fudha. Sheek Adam Tuulaa ta'aziyaan isaanii duniyaa hordofte. Ta'aziyaa hagas geettu dhagaa. Ta'aziyaa hagas geettu san booda, erga isaan duniyaarraa deeman, dhaabbanni seenaa qabu, yuunivarsiitiin har argaa jirtan, faawundeeshinii Sheek Adam Tuulaatu gad dhaabbate. Garuu wayita isaan jiran maa irraanfanne? Har'a haa galatooman, sirriidha. Hojii bareedaadha. Garuu wayita aalimni duniyaa gubbaa jiru, hanga inni nu keessa jiru, fakkeenyaaf amma Dr. Jiilaan jiran nu keessa. Dr. Jiilaan Khadiir muftiidha, muftii guddaadha. Aalima guddaadha, akka Afrikaatti beekama. Akka Afrikaattis sadarkaa qaba. Naa'iba muftii Afrikaati. Hanga har'a isaan duniyaa gubbaa jiran maqaa tokko madrasaan isaanii ijaaramee, ofii hawaasa kiyya naa galatoomaa jedhanii keessa dhaabbatanii eebbifatanii, keessa dhaabbatanii diriirfatanii hin jiru nu bira. Maal eeyne haga gaaf isaan duniyaa irraa deeman? La. Aalimni kamuu wayitanni waa hojjetu, wayitanni waa dalagu, akka inni itti jiru Rabbuma beeka. Jireenya isaa dhuunfaa, haala inni keessa jiru, haala inni maatii wajjin jiru Rabbuma beeka. Waan kana haala jijjiirama silaa amma argaa jirruun hawaasni keenya dammaqina bareeda qaba. Hawaasa illee nama dalaysiisutu hin jirre malee hawaasni numa dalaga. Shaayii sukkaara itti buuseet osoo maankaadhaan hin sochoosin fuudhee dhufe. Shaayiin maali? Ni hadhoofti. Wanti shaayii hadheesse sukkaara dhabuu miti. Sochoosuu dhabuudha. Osoo sukkarri jala jiru an sochoosuu dhabutu hadhaana obaase. Akkasuma hawaasa keenya keessallee jijjiiramni, hojiin, ashaaraan, taarika hojjechuun keessa jira. Garuu nama sochoosu barbaada akkuma shaayii sana. Yoon sochoosin akkasumatti, fakkeenyaaf namni martoo ita masjida seenu birrii kiisii qaba irra hedduun isaa. Yoo namni baasaa jedhu hin baasin, hin dubbatin, ol ka'ee birrii san irraan fuudhin, namni birrii san qabateetuma ba'a. Warra saayintistoota addunyaa kanatti qorannoo gaggeessan dhiyoo kana. Addunyaa tana keessa ardiin qabeenya qabdu, ardiin dureettiin tami jedhanii wal gaafatan. Gariin ardii Afrikaati jedhan. Ardiin Afrikaa lafa bishaaniiti, lafa bareedduudha jedhanii irra haasa'an. Warqii illee qabdi, bitiroola illee hedduu qabdi, sababa gabrummaatiif bahuu dhabe malee. Bitiroolli bar ardii marti numa qabdi, irra hedduun ardii numa qabdi. Gabrummaa fi gabrummaa dhabuutu baasuu dhorka. Itoophiyaa keessa illee bitiroolli numa jira. Garuu amma sa'aatiin sa'aatii bitiroolaa bira taraa jirti, garuu addunyaan waan hunda gara kaharbaa mabraatitti jijjiiraa waan jirtuuf. Boodarra gariin immoo ardii Awurooppaati jedhan. Ardiin gaara addunyaa tanarraa qabdu harka 25 ardiin isii gaara. Lafa bishaaniitti, lafa margaati. Saayintistiin tokko immoo kan hundaa sirrii miti jedhe. Ardiin dureettiin qabriidha jedhe. Ardiin dureettiin qabriidha jedhe. Sababni namoota osoo dandeettii qaban, osoo beekumsa qaban, osoo ogummaa qaban, osoo gabbaasanii hawaasaaf bu'arraan oolchiin duniyaarraa deemanii qabri ittiin galan. Eessa jira qabeenyi? Qabrii jira jechuun qabeenya hedduu. Osoo harkuma maratee taa'u, hawaasni isa sochoofne, inni hawaasa hin sochoofne, akkasumatti qabri dhume namni beeku. Kanaafuu ardiin dureettiin namoota yaadni isaa tokkochi addunyaa kana jijjiiruu danda'u. Fakkeenyaaf mabiraatiin irraa addunyaa ibsu kun kaana fikrata rajuli waahid. Kaanat fikrata rajuli waahid. Fikraa nama tokkooti. Fikraa nama saniitu gabbaasee fuudhee qabri ittiin hin galle, waan sammuu isaa keessa Rabbi kaa'e qabri ittiin hin galle, gabbaasee waan san hojiirra oolchinaan har'a golaa fi hagicha addunyaa martiif. Mobaayilli har'a jawwaala waraabnu kun guutuu waggaa 100 dura duniyaarra hin jiru jawwaala. Kaanat fikrata rajuli waahid. Fikraa nama tokkoo turte. Gabbaasee fuudhee qabri ittiin hin galle jijjiirama sana. Nama wayiitu maal jedhe? Namni yoo kasaare waan asii achi hojjetu dhiisee waan dabarse haasa'uu eegala. Namni yoo kasaare bar waan dabarse irra haasa'a. Taarika gad fuudhee haasa'a. Taarika dubbachuun, taarika qabaachuun bakka kalee kee turte haa beektuuf, bakka kalee sanitti akka deebituufi malee teetteetuma Waaqoo fi jaarraa abbaa gadaa qofa faarsuu miti. Akkuma Waaqoo fi jaarraa abbaa gadaatiin ati dhaadattu, borillee akka Waaqoo fi jaarraa abbaa gadaa san tartee argamte ijoolleen tee sii dhaadatudha. Dhiirummaan, namummaan ijoolleen tee sii dhaadatudha malee teetteetuma jara qofa dhaadachuu ni miti. Qabeenyi hedduun kanaaf warri saayintistoo maal jedhanii? Duwwaa du'aa jedhan. Duwwaa du'aa jechuun maal jechuudha? Duwwaa du'i jedhan. Duwwaa du'i jedhan. Kennama Rabbi sii kenne of keessaa baase. Ogummaa Rabbi sii kenne of keessaa baase. Dandeettii fi muuxannoo Rabbi si bira kaa'e. Namni kamuu duniyaa kanarratti namni tirfii dhufe tokko hin jiru. In lam tazid ala dunyaa shay'an fa anta zaa'idun alayhaa hayyuun tokko. Addunyaa tanaaf tirfii yoon fidin atuu tirfii dhufte jedhe. Namni addunyaa tanaa bu'aan buufne inni ba'aa ta'ee taa'a jechuudha. Namni marti isaatu waa qabatee dhufe. Namni tokkochi ka lakkoofsa dabaluuf dhufe hin jiru, martuu lakkoofsa ta'ee dhufe malee, lakkoofsa mataa. Addunyaan tun nama biliyoona 8 qabdi ardiin tun. Biliyoona 8 kan hunda keessa beeka jira, aalima jira, doktora jira, profeesara jira. Osoo addunyaan tun nama baay'ee beektota qabdu simaa kalaqe Rabbi. Atis waan namni tokko amma dura Aadam irraa qabee haga har'aatti hin qabne wahii qabattee dhufte. Si keessa jira wanni sun. Waan san of keessaa baasi. Ogummaa argite wahii. Ilaalcha wahii ta si waan addaa wahiitu amma nama da'iifa, laafaa, qaamaan dadhabaa ka namni laa yaabahu, namni dantaa irraa hin qabne maratu fikraa afaan isaatii bahu. Fakkeenya namticha Toomas Edison, Toomas namticha mabraatii qabsiise kana mana barumsaa seenee guyyaa 3tti mana barumsaatii ari'an. Ahmaqa jedhanii, ahmaqa, nama waa hubachuu hin dandeenye. Hin baranne namni sun, nama baratee miti. Mabraatii qabsiisuu fi nama baratee miti. Barumsaanii miti mabraatii qabsiisee. Ahmaqa namtichi illee harkaa wal dhahe. Barsiisaan tokko ida'uu tokko meeqa yoo jedhuun 11 jedhani. Tokkoo fi tokko wal bira kaan meeqa ta'a? 11 miti. Kun immoo lama jedhaa wal dhabanii mana barumsaatii ari'e. Tokko ida'uu tokko meeqa? 11 dhaan kunis ta'e. Wanni lama jennuuf hin jiru jedhan. Osoo tokkoo lama wal bira agarra. 11 dhufa malee dadhabee egas ari'e mana barumsaatti ahmaqa jedheeni. Garuu akka achi ari'amee hamileen cabdetti nan bifne, haati harka qabdee, ati mana barumsaatii ari'amte malee ardii duniyarraan ari'amne. Rabbi si uumee dachee tan si fide. Waan Rabbi sii kenne san gabbaasi jetteen. Hattaa wayita dubbatu inni seenaa isaa warri dubbisen beeka. Namni na hojjete, namni na hojjetee ana na godhe haadha tiyya jedhani. Haadha tiyya jedhee dubbata. Boodarra mabraatii bichaa miti, akka warri seenaa dubbatutti kalaqa 1092 mabraatii malee. Namni awwala makrafoon hojjetes makrafoon ittiin haasofnu kan. Namni jalqaba dhakaa baatirii baxxariyaa kennuun kan. Nam dalageessa. Namni jalqaba piriintara gaazexaa baasu, irra barreessanii gaazexaa baasu. Namni hojjetes. Akkanatti lakkaa'e waa 1000f nama tokkocha waan 1092 addunyaa tana dhiisee duniyaa irraa. Kanaafuu saayintistoonni maal jedhan? Duwwaa du'i jedhan, duwwaa. Kennama Rabbi si bira kaa'ee qabatteen du'ini. Wajjin qabriin seeni. Duniyaa tanarratti waa hambisii deemi duniyaa irraa. Duwwaa du'i jecha kana fayyadamuu qabna. Duwwaa du'uu waan jedhamu. Nama hedduutu waa hedduu dhabne sababa nama meeqa harka maratee taa'u. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Alaihi wasallam. in qaamatil qiyaama jedhe, osoo qiyaamaanuu buute, osoo tokkoo harka keessanii harka chigginyiin biqiltuun jirtu osoo qiyaamaanuu buute, yoo qiyaamaan sun sin caccabsin yookiin bututtee ruuhiin si keessaan bahin haga jirtutti, osoo qiyaamaanuu buute, akira dubbiiti bara, biqiltuu san dhaabe jedhe Nabi Muhammad. Laal, qiyaamaan osoo bu'aa jirtu biqiltuun sun bu'aa maal qabdi? Qiyaamaanuu bu'u jirti sila. Qiyaamaanuu bu'u jirti, biqiltuu san dhaabuun bu'aa hin qabu. Maal jechuudha hiikni isaa? Carraa argamte kamittu fayyadame jechuudha. Manguddoo tokko waggaa 90 gaaf tokko isaa namtichatu gaal farda yaabbatee bahe, mootiidha jedhan. Nama har'a jecha bareedduu takka jedhee na gammachiise dirhama kana badhaasadhee dirhama 800 qabatee bahe jedha. Osoo deemu manguddoo tokko ka waggaa 90 haxirii dallaa isaa jala gabbahee boolla qotuma dhufe. Biqiltuu wayii dhaabuuf. Abbaa maal dalaydan jedhe. Biqiltuu wayii dhaabuu deema jedhe. Biqiltuun isin dhaabuu deemtan tun waggaa meeqa booda firee buufti jedhe, ka oomisha kennitu? Waggaa 20 booda jedhe. Umriin keessan meeqa jennaan 90 jedhe. Sila duniyatu isin gahuu dhabee umrii tanarraa quufuu dhabdaniif ganaa mallee waggaa 20 jiraachuuf hawwitan moo homa hojjettan dhabdaniituma kana laayixan jennaan laa jedhe. Biqiltuun tuni fireen isiin oomishtee har'a gabaa keessaa binnee nyaataa jirru warra dur dabretu dhaabee oomisha san har'a nu nyaataa jirra. Nullee har'a dhaabnee bor ilmaan teenya haa nyaattuuf jedha. An ofii kiyyaa nyaachuuf miti jedhe. Nulleen har'a dhaabnee bor ilmaan teenya haa nyaattuuf. Masjida markazaa biyya keenya keessa jirtu kan agartanii osoo namoonni dur lafa qabuu dhabanii bakka san masjidni jira. Jara namuu waa wahii lafa buusee deemee achirratti dhaloonni akka warri Jaappaan mammaaku nu bakka dhaloonni dabre itti dhaaberraa kaana. Malee bakkuma dhaloonni dabre dalagu dalaguu miti. Yoo abbaan kee dur saayikilii oofe, ati konkolaataa jijjiiramuu qabda. Ilmi kee hoo xayyaara oofuu qaba jechuudha. Namtichatu Affaar dhaqee Itoophiyaa qorannoo wayiitiif, Affaar biyyi kun maaltu guddina isii dhoogge jedhee, biyya keenya keessa Affaar guddina hin qabu. Biyyuma kana maaltu jijjiirama dhoogge jedhee qorannoo gattaa'e. Wayita inni qoratee nama hunda dhuunfa dhuunfaan irra deemee dubbise. Tifate gaala tiksu gaara keessatti dhufee maal hojjettadhee? Ganama irribaa ka'ee fuula kiyya dhiqadhee, rifeensa kiyya filadhee, ilkaan kiyya si waakadhee, gaala kiyya elmadhee, gaara keessa oofaa oolee galgala gala. Kanuma wajjin ka'e. Abbaan kiyya dur maal hojjetaa ture jedhe. Isaallee kan hojjetaa ture. Wanni tokko hin jiru. Akaakayyuun kee hoo akka seenaa dhageette kanuma hojjetaa turan jedhe. Gaaluma tiksu. Abboota torbatti jechuudha. Jennaan waan jedhee, haga sanyii teessan tana lafarraa xaraganii hidda sii kutanitti biyyi tun hin guddattu. Nama homa kaleessa abbaan dalage, akaakayyuun dalage, har'allee sanuma dhiibu. Amma nuti dur godaanaa ture uummanni keenya, abboonni keenya illee dur gara kun Sumaaleef baqate. Nuti ammoo barana duraan warri duraanii, warri seenaa hojjete, warri akka sahaabaa, warroonni dhiiraa sunniini warri Awurooppaa dhaqaniif faatihiin dhaqan, nuti immoo laaji'iin dhaqne. Jarri biyya banuu dhaqan Awurooppaa. Toohida galchuu dhaqan, nuti har'a hoo doolaaraa fi dirhamaa fi diinaara funaanuu deemne jechuudha. Dalagachuun biyyaa bahuun rakkoo misheedhatti. Dalagachuun arkaan islaamaa meeqa? Shan. Shan. Ka duraa shahaadatayni, ka itti aanu salaata, sadaffaan zakaa. Zakaa jechuun ekonomiidha. Afaan ammaatti zakaa jechuun ekonomiidha. Dalagachuu jijjiiramuu dirqama jireenyaati. Rasuulli Rabbi Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal kufri. Kufrii fi faqrii walitti fide Rasuulli, hiyyummaa. Adaabni qabriitii fi adaabni faqrii nama lama, Rabbi nama tokko azaab akkanaa Rabbi walitti hin godhin wallah. Adaaba qabriitii fi adaaba faqrii. Faqrii jechuun fiqaaru dhahri irraa fuudhamedha warri lugaa. Fiqaar jechuun lafee dugdaa kan dugdi ittiin dhaabatu. Namni hiyyummaan isa dhooyte akka waan lafeen dugdaa sun cabeetitti. Afaan Arabii kun afaan bal'aa, afaan guddaadha, afaan hedduu, jechoota hedduu qabu. Akka warri afaan qoratu himutti jecha 12,300,000 of keessaa qaba afaan Arabii. Jecha afaan Ingiliffaa 600,000 qofa qaba. Afaan Ingiliffaan addunyaa fudhate kana. Afaan Ingiliffaa guddaa ta'e osoo hin taane saba isaan dubbatutu hojjetee ta'aabee. Irratti dalagee addunyaa waliin gahe malee afaan Ingiliffaa afaan guddaa miti. Sabni isiillee xiqqoo, afaan sunni afaan xiqqaa. Afaan Faransaa addunyaa marti ittiin haasoftu kalimaa 160,000 qofa qaba. 60,000. Afaan Arabii 12,300,000 qaba. Kanaaf Islaamummaa waa dalagachuu kanan beektan isinitti garuu homa abboonni keenya dur dalage, homa kaleessa abbaan kee dalage, har'allee nu marti karama san yaa'uu taanaan godaannisni godaansaa reef ustaadni laaluu isii hadhaa isii irra haasayan. Wallaahi wallaahi amma osoo viizaa umraatiin dhufnee miti, osoo viizaan umraa kun nurraa dhumee guyyaan tokko hafe, akka waan malakul mawti nu barbaadutti rifan nummaan kun. Akkamitti namni waggaa 10, waggaa 15 miti, waggaa tokko taa'a jedhan ustaaz. Adaaba kun akkuma namni asii itti gabbatee jijjiiramee fuulli isaa kun itti diimatutti hin beeku osoo onneen akkas rifate. Namni osoo nama ofirraa eegu ustaaz reef jedhan sun. Waan gabrummaan nu goote keessatti dhiirallee ni miite, keessatti dubartii miite gabrummaan. Biyyaa bahuun godaansi kun waan dubartiin itti jirtu. Affanamtee maatitti bilbiluu hin dandeessu. Nyaata qulqulluu ofii hojjetatte nyaattu katirraafii irraa nyaata. Akkasittuu garuu diin ofii hin daganne, biyya ofii hin daganne. Waggaa 13, 14 dhukkee irraa ka'ee asitti gaafa isin galtu buna dhaabdee sharaa jala teettee asitti irraa achitti irraa fixee kun garaas nyaata. Waan hunda asii irraa dhadhaamee gizee asii galte buna dhaabdee waggaa 13 Suuditti, waggaa 13 Kuweetitti, waggaa 15 asitti fixee gaafa asii galte illee buna dhaabdee wanni takka hin jira. Wayita isin galte kina ustaadni kaleessa dubbatan mana qilleensarra ijaarame tokko jedhan. Rabbiin qabeenya keessan gowwatti hin kenninaa jedhee dhorkee ture Rabbi. Qabeenyi bakka kaa'amu, bakki irraa fuudhamu akkuma eegamu, bakki itti kennamullee eegamu. Kanaaf har'a warri amma magaalaa kan keessa itti deemtan Shaari'u Hamzaa bin Abdul Muttalib jedha. Anas ibn Maalik jedha. Farasdaq jedha. Akkasiin magaalaa kana keessa deemtan. Warroonni har'a kallachi isaanii irratti biyyi kun ittiin boonu. Amma kun qabriin sahaabaa iddoo as jira naannoo Riyaad. Lola Yamaamaan beektanii? Lolli Yamaamaa asii gaggeeffame kinoo. Riyaad irraa kiiloomeetirii 40. Ofii dhaqee laalee sahaabaa 600tu as jira qabriin isaanii. Sahaabaa 600. Maqbaraan qabriin sahaabotaa addunyaa keessaa Baqii'itti aantee argamtu as naannoo Riyaad jira. Naannoon Musayilamatul Kaddaab ture asuma kun Riyaad, naannoo Riyaad kana. Dhaqee laalee ardi aqrabaa haga irraa waan irratti hin ijaaramne dachee sahaabonni gaafsan Baraa ibn Maalik fa'a irratti seenaa dalagan san ka gaafa lola riddaa lola beekamaa as jira. Asiin hawxaa Banii Tamiim dhaqa. Hawxaa Banii Tamiim bakka intalli Sujaah bintu Haaris Tamiimiyyaa turte. Warra seenaan hedduun akkasuma sahaabaa rasuulaa gurguddatu as keessaa bahe. Naannoo fakkeenya Manfuuhaan lafa seenaati. Lafa taarika seera Fatul Hamawii keessatti wayita dubbatamu Manfuuhaan qabrii namticha shaaciree beekamaa Acshaa jedhamutu as turedha. Qabriin isaa Manfuuhaa waggaa kumaatama dura beekamti lafti tun. Naannoo Riyaad waggaa 100 asii. Lafti har'a taarikni beekame fakkeenyaaf gaafa san sahaabaan rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam naannoo Riyaad kana dhufu kiiloomeetirii 800 Madiinaan asirra. Kiiloomeetirii 800 ka nyaata hin qabne, ka waan miilatti uffatan hin qabne, kan uffata nyaatanii garaa hin qabne, cinqaa fi rakkoo meeqa keessa dhufanii namni meeqa asitti dhumee janaaza asii baatanii galchammoo asitti aduwwii jala dhiisammoo Kaalid ibn Walid baatii tokko as turedhan janaaza san awwaaluu fi madaa yaaluu qofaaf bakka itti yaaluu qabu. Seenaa dalaydee dhiirri hojjetattee waan Rabbi ganama isii keessa kaahe san gabbaaftee hawaasa isiitiin dalaydee har'allee taariikni erga duute waggaa 1400 sahaabonni erga duniyarraa deeman. Sahaabonni Rasuula Rabbi waggaa 1300 akkasii. Hanga har'aatti taariikni maqaa isaanii dubbata. Wanni maqaa isaanii dubbise maali? Hin hojjetanii, hin ta'aabanii, hin teenne, ta'anii nama hin dhayne, ta'anii nama hin komanne, ta'anii carraa hin dhayne, carraa argatan sanitti itti dalaganii. Ani dhaamsa guddoo waan ustaazni haasan irratti waan dabalu tokko hin jiru. Jireenyi muuxannoo barbaada. Muuxannoon dubbisuu fi barachuu barbaada. Yoo dubbisuu fi barachuu hin danda'in nama dubbisee barateer ofitti dhiyeessuu gaafata. Uummanni keenya sheekonni waan wahyii wal qabatu, waan quraana hadiisaan wal qabatu, waan ibaadaa wal qabatu nuu himu. Akkuma ustaazni jedhani namoota ciccimoo nu keessa jiran. Namni keenya namuma gurguddaa beekamtii argate qofa duuka fiiguu qabu. Beekaa hedduutu jira kan dhokatee nu keessa jiru. Magaalaa kana keessa namoota hedduu jira. Namoonni bebbeekaan biyyuma keenya keessa. Nama hedduu wal geettee daqiiqaa 2 3 wajjin haasoftu, haasawa ajaa'ibaa, fikra ajaa'ibaa irraa agartu ka biyya jijjiiruu danda'u. Namni adada walitti dhihaatu beekumsa walirraa fudhatee jijjiiramuu qaba. Wal gatuullee hin qabu. Namni biyyaa bahe tokkoomuu qaba. Wal bira dhaabbachuu qaba. Fakkeenya magaalaa kana keessatti Oromoon baay'eetu jira. Garuu hagam waliin jiran, hagam wal quba qaban? Hagam walitti maxxanan, hagam wal barbaadan waan jedhamu yoo teettanii ilaaltanii fattashtan waan garaa isin laalessu hedduu agartan. Aduwiin biroo Oromoo waan jedhamu waluma qabee nu dhahuu jira. Nuti keessatti illee gandaa wal dhahuu, lagaa wal qooduu, hundi guututti nu jibba. Wanni sila Harargee, Jimma, Boorana, Wallagga jedhan kun mara quba kan agartani, qubni kun shani. Qubni kun marti isaa maqaa gargaraa qaba. Garuu qubni kun maalirra jira? Harka tokko. Harka tokko jira. Harki tokko kun hidda tokko irra jira. Waan biraatii miti, maqama qubaa kana waan biraatii miti. Akka fakkeenya abbaan ijoollee 5 6 qaba, ijoollee 12 qaba. Ijoollee hundaafuu maqaa kenna. Maqaan ijoollee sun gargar ta'eef ijoolleen sun gargar jechuudha. Ijoollee 12, ijoollee 13 maqaa gargaraa Huseen, Abdulqaadir, Hus kan itti baasa abbaan. Ijoolleen sun maqaan gargar ta'eef abbaan isaanii gargar jechuu miti. Hiddi isaanii, hundeen isaanii takka jechuudha. Dubbii takka himee isin irraa bu'a. Biyya diidaa kana keessa siree dhedheertuu takka jirti. Warri diidaa kun duraan waraabessi waan baay'atuuf siree dheeresseeti ijaara. Mana guddaa ijaara warri diidaa kun. Sireen kun maaliif ol ka'a beektu? Horiitu as jala bula siree jala. Eeguu hin danda'u alatti waraabessi baay'ee hammaata. Achii gaafa tokko roobni roobee jedhan. Roobni roobee mana cabsee seene. Bishaan lolaa jedhanii naannoo tokko tokko cabsee seene lolaa bishaan. Mana keessa ka wacu kan arge abbaan hirribaa osuma rafaa jiru hirribaa ka'e. Bishaan mana keessa wacu. Baatirii tiraasii isaa jalaa fuudhee akkanatti gadi ibse. Ibsee inni ilaalu bishaan mana keessa jira. Aareeti gubatee bishaan kanatti haasa'e. Yaa bishaan kana jedheen, yaa lolaa kana. Waabee fi weebi layni gurguddaan sun gaara diigee dhakaa gangalchee gudeelcha fuudhee deemaan, ati immoo manuma keessa deemi markajjiif distii meeshaa mana keessaa waliin tume waan biraan dandeessu. Waan ati hojjettu wanni biraa hin jiru, waan ati dalaydu hin jiru, waan ati dandeettu hin jiru. Ka dandeettan tumaannaan gowwaan galee maal tume? Niitii dhahe jedhanii bara. Ka biroo irratti humni hin jiru, humna hin qabnu, walirratti humna qabaachuu, wal qooduun keessaan gaarii miti. Gaarii miti, hedduu nu kuffise. Hedduu nu miidhe. Waan wayyaaneen nurra dalayde keessaa tokko wayyaaneen ofirraa nu eeguu isii caala walirraa nu eegde. Lagaa fi baddaan biyyuma tokko maqaa lixaa fi baha jettee baaftee waa meeqa godhaa turte. Garaagarummaa sammuu xiinsammuu irra dalagaa turte. Gazwa fikrii, gazwatul fikrii waan jedhamu wayitu jira. Duula xiinsammuu. Duulli xiinsammuu uummata keessatti wayita takka yoo naqamedha summiin sun achi booda gabroonfataa alarraan barbaadu jedhan. Ofumaa sabni sun wal gabroomsa jedhan. Ofumaa wal gabroomsa jedhan, haga humna walirra jiruun wal gabroomsa, wal gurgura jedhan. Dawlaa Andalus waggaa 800 jala turte. Mootummoota impaayera jedhan yookiin imbiraaxoor jedhan afaan Arabiiti. Impaayera jedhama afaan Ingiliffaan. Mootummaa gara 26tu itti duule jedhan duniyarraa balleessuuf Andalus. Ka tokkochi isaa dadhabe dawlaa hagas geettu san waggaa 800 turte asqaxaha alhisdu jedhan bayna almuslimiin. Ka imbiraaxooriin moototiin addunyaa dadhabde hisdii fi wal waanyuu wal dadhabuun isii kuffise jedhan. Inqisaan bayna almuslimiin, wal dhabbii ummata islaamaa jiddutti dawlaan sun harka eenyutti kufte? Harka Ortodoksiitti kufte. Masaraa harka qulfii ofii fuudhee qulfii masaraa Ortodoksii kenne, islaamaa kennuu jedhee obboleessummaa silaa islaamaa. Akka dawlaan sun gaafa achi baate Speen jechuudhaan beekamteedha dawlaan sun. Speen ni beektan. Speen Magriibii fi Speen dheengadda tapha wajjin taphatten beektanii. Maaruuf. Bar taphni sun taphaa mi bar. Ummata seenaa hadhaawaa wal biraa qabu wal fidanii bar. Namni Speenii san cabsee bane awwala toohidaan Xaariq ibnu Ziyaad lammii Magriibi. Gaafsa wanni taphaa miti. Taphaa miti, jarri ummata seenaa hadhaawaa wal biraa qabu. Dawlaa isa wanni kuffise ani waan an dubbadheef hisdii wal waajuu, wal dadhabuu, lagaa wal qooduu, naannummaa wal qooduu kuffise. Gaaf tokko biyya hundaa boolla qotanii jedhan, akka mammaakaatti dubbatan, biyya hunda boolla buusan jedhan, addunyaa kana hunda boolla gargaraa. Itoophiyaallee boolla wayii buusan jedhan. Afaan boolla sanii hundarratti poolisii ramadan ka gadhiitu akka biyyi sun ol hin baane. Garuu afaan Itoophiyaa poolisii hin qabu jedhan. Maaliif jedhanii wayita gaafatan, jarri wal hin baaftu. Poolisiin barbaachisu jedhe ka gubbarraa gadhiitu. Ofii wal gad harkifte achii wal hin baaftu. Boolluma sanii. Matumti jiraatu wal hin baaftu. Tigireen kaan gad harkisa, Amaarri kaan gad harkisa, Oromoon ofiiyyuu kaan wal gad harkisa, jarri boolla saniyyuu wal hin baaftu. Poolisii gubbarraa afaan keessa mataa keessa gadhiitu hin barbaachisu. La ilaha illallah. Suuraadha, suuraa jireenya keenyaa jechuudha. Osoo summii hagana gahu argu namni kasaaraa gabrummaan fidde, sababni gabrummaan dhufeef gandummaan wal qooduun fidde osoo argu, osoo ijji isaatiin hubatu, dhagahu gurraan, miidhaa san ofirrattuu argu, har'allee sanuma jala kufuun keenya, sanuma keessa turuun keenya baay'ee nama laalessa. Rabbiin tokkummaa jidduu keenyatti haa buusu. Amiin. Gabrummaa fi hadhaa laaluu biyya ambaa keessatti dhandhamaa jiru tanallee waan nuti biyyaa nu baasen beeytanii, waan sanillee nuu kenne, biyya teennallee qulqulleessee biyyi qulqullaa'aa jirti, galani ka Rabbiiti. Nageenyi bu'aa jira, akka duraati miti. Wanni isin social media gubbatti argitanii fi qabatamatti nuti beeynu tokko ta'a. Wanni har'a asirraa isin haasa'amu fi wanni nuti biyya sanitti beeynu gargar. Biyya sanillee Rabbiin tasgabbii fi nageenya kennee, nuullee waan rizqii jedhamu guutuu walitti qabee Rabbi nagaan nu haa galchu. Dhimma godaansa godaannisa godaansaa kanallee Rabbi nu haa fayyisu. Ulfaadhaa, galatoomaa warri Riyaad, keessattuu warri garee aanaa Dadar guyyaa har'aa sagantaa gootanii fi akkasuma warri kaleessa seenaa bareedduu, gaachana waan bareedduu, ashaaraa bareedduu keettan sun galatoomaa, Rabbi isin haa galatoonfatu. Ulfaadhaa, baarakallahu fiikum, wassalaamu alaikum warahmatullahi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خير. Dhumarratti walumaa galattuu ustaad.